Mee obboleetti koo waa tokko naan jedhi. Madaami koo bira waggaa 3 taa'e. Aga waggaa 3 kana garuu waa tokko kadhadheen dadhabe. Innillee qabsiistuu harmaati. Qabsiistuu harmaa takkittii bichaan qabaa ishiisan waggaa 3 itti fayyadame. Amma galuu na jalaa ciccitaatti fayyadamaa jira. Ciccitaa kanatti fayyadamuun na dabbaree jennaan naa bitin jedheeni. Natti dubbachuu diddee zimna jalaa jette. Irra deddeebi'ee itti dubbadhullee kan ofii isaanii qofa fidatanii dhufu malee ana namattuu nan dabalan. Hayyi ammas isaan dadhabee jennaanan onlaayinii irra ajajadhe. Onlaayinii irra kan ajajadhellee firee 2 ture. Inni sun immoo kan natti ta'uu miti. Kan naa gadi ture. Waan godhu wallaale isa lafan kaa'e. Ofii isaaniitii fi waan barbaadan bitatu, waan barbaadan godhatu. Gaafa ala ba'anis waan barbaadan godhatanii fidatanii dhufu. Garuu ana ammoo wanna takka illee naaf hin fidan. Maal ta'a? Akkuma fi gammadan ana sodoo na gammachiisanii. Mana isaanii natu qulqulleessa. Qoshaashaa isaanii natu xaraga. Akkasumas nyaata isaaniitis natu hojjeta. Gizee isaan manatti galadhan natu fiigee dhoowwaatee fi waan barbaadan godhaafi. Maal rakkoo qaba? Yoo waan kana naa bitte, yoo waan kana naa goote kan jettu obboleettiin keenya takka kan dubbattedha. Egaa asirratti jechuudha obboloota koo ni ulfaata. Osuma ulfaatu immoo gaheen keenya biyyaa baanetti uffata bareedaa uffachuu, uffata qeqqeeyyarachuu yookaan immoo isaanii akkuma ofii isaaniitti gammadanii jiraatanii nus akka gammachiisan yaaduuf keenya hanqina sammuu keenyatti jedhee tanan fudhadhaa. Isa jechuun immoo isaanii akka barbaadan ta'anii akka barbaadanitti uffatanii faa jedhanii akka barbaadanitti yeroo gadi ba'anii nutillee bade odoo yuunifoormii kana keechaa ba'anii akka isaanii kana taane jenna. Egaa xuzmaajaa yookaan qabsiistuu harmaa kana waggaa 3 tokkicha uffatte. Waggaa 3 uffachuun kee homaa miti. Borumooyyuu irra irratti bitteetoo waan barbaadde marattee komadiinoo keessii guutee hanadha takkittiin sitti arrarte xuzmaajaa qabsiistuun harka kasitti waddade jechuudha. Har'a jabaattee hojjettee isaan gaheen isaanii ati hojii isaanii hojjettee fi isaan immoo maallaqa kee baatiidhaan yoo siif kennanii ati immoo jabaattee maallaqa keessan qabannaa bareechuu, qabannaa tolchuu sirriitti qabachuudha jechuudha. Akkanatti akkaataa akkamitti akka hojjechaa jirtu uffata takkittii waggaa 3 uffattee isaayyuu sii fiduu didanii isuma wajjin makara argite isa san seenaadha. Akka seenaatitti ani waan kana takkittii uffadhee tanan hojii kana hojjedhee maallaqa kana fide jettee jabaattee cimtee hojjettee maallaqa kee qabattee of jijjiiruu yaaduudha malee. Isheen suni madaamiin ijoollee ishii bashannansiistee iddoo feete deemtee waan barbaadde bittee ofiifis waan barbaadan bitatanii uffatanii fataa jedhanii anamaaf akkas naan goone mana isaanii qulqulleessa maal isaanii godha annaate sitti himaan isaanii gaafuma manni isaanii qoshaashee gaafuma wayii barbaadan malee barree nuti mana isaanii keessa jiraachuudha qubanuu qabanii kana ni beektaami mana isaanii keessa sareef adurreen ni jiru ni beektu ijoolleen. Si irra jechuudha. Si'i nama ani nama jettee of ilaalturraa sareef adurree sanii iddoo qabu. Yeroo gabaa deeman yeroo suuqii deeman si'iif odoo hin taane saree fi adurree sanii waa bituu warra jaalatudha jarri jechuudha. Nuti iddoo qoshaashaan isaaniitti mul'atetti, iddoo hojiidhaan nu barbaadanitti, iddoo nyaataa nu barbaadanitti, iddoo faayidaa isaaniitti nu barbaadaniin alatti faayidaa keenya na barbaadu, faayidaa kiyyaaf na barbaadu jettee mana madaamii keessa teessee hin yaadda yoo ta'e hin dogongorte jechuudha. Isaan waan barbaadan uffatanii akka barbaadan yeroo taasisanii ati maaf akka isaanii hin ta'inii maafan akka isaanii ta'uu dide jettee kan yaaddu har'a gadi jettee dafqitee kan hojjette kan qabannaa tolchitee maaragaa yoo qabatte gaafa asii galte akka isaanii miti isaanii ol taate jiraachuu ni dandeessaa jechuudha. Isarratti aansuudhaan immoo isaan yeroo baay'ee jechuudha yeroo kophaa isaanii mana taa'anii akka keenyatti kophaa isaanii of danda'anii taa'uu hin danda'an. Amma nuti waggaa dheeraa kophaa keenya nama wajjin odoon haasa'in kophaa keenya jiraachaa jirra jechuudha. Odoo isaan ta'e unkaan waggaa dheeraa miti guyyaa tokko kophaa isaanii warra jiraachuu hin dandeenyedha. Warroota nama malee jiraachuu hin dandeenyedha jechuudha. Warroota sammuun isaanii nama ija isaanii afuudhaa dhabanii warroota jiraachuu hin dandeenyedha. Innaate sitti nima dhaggeeffadhu. Maa kana naan goone jettee kan boru gattee biraa deemtuuf har'a bar jireenya kana keessa hin jiraattu. Hanga dhumaa keessa hin jiraattu. Umurii kee guutuu keessa hin jiraattu. Kontiraata bar kan jirtu kontiraata yoo xiqqaate kontiraata kee fixatte taanan gattee bira puu jechuu bichaadha malee. Har'a maaf kana naan goone an akka intala isheetittan mana ishee jiraadha. An akka faamilii isheetittan mana
Aree akka faamilii ishee akka intala ishee inti zeebanti dhugaa sitti fakkaatin dhugaa sitti fakkaate humna kee dafqa kee akkanatti xuruurchitee waan hojjettuuf hojiin harka keetii waan bareeduuf siraata waan hojjettuuf hojii kee waan sirraa jaalataniif akkati biraan deemtu waan hin barbaanneef ati akka ilmoo kiyyaati sin jedhu malee guyyaa takkitti namni takkitti naraba ta'e akka ilmoo ofiititti si ilaalee si jaalatee hin beeku. Ishiin madaamin xiyya na jaalatti maalii jedhatti kalli walli sin jaalattu hin gowwoomin sin jaalattu kan jaalatte si'u namummaa kee foon kee osoo hin taane humna kee jaalatte mee mana madaamii keessatti waa taate odoo duute ishiin intala tiyya jettee bara reeffa keessan maaragaan gara biyyaa sin galchitu beektu jaalatan kan ushururuu nuun jedhan ushururuyyuu nuun hin jedhan jechuudha isaan garagaranii nu ilaalan yaa ta'u jechaadhaaf malee jechuudha gaafa fayyaa qabnu gaafa hojii isaanii jabaannee hojjennu gaafa of taanee hojjennu hojii isaanii san takka odoo hambisiin akka ishiin gammaddutti mana isaanii kan walal goonee maaragaan bareechinee uffata isaanii kaaniif kaan dhinnee yoo tolchinu sanii gisee san yaa habiibti jedhu afaan nuti tokko ni sobu bar ni sobu ittiin nu attaallalatu yaani ishiin nama gaariidha biraa hin deemu akka jettuuf jechuudha yeroo manaa gadi ba'an mee yeroo manaa gadi ba'an jechuudha maal akka godhan beektu xiqqoo gadi ba'an hoo jedhan manni muluun hin hafu caammaa takkitti fudhachuu fi komadiinoo caammaa hunda isaatu gadi jessu jechuudha akkas uffata takka shurraabii takka fudhachuu fi komadiinoo uffata muluu gadi naqu jechuudha akkanatti firfirsu akka nama mana gozogozuutitti jechuudha ijoollee baay'ee mana madaamii keessa jirtan hundi keessa nuni beektu waan isaan nu godhan akkatti ijoolleen isaanii mataa nu nyaatanii jechuudha ijoolleen isaanii waa balleechite odoo lolteeni daa'ima koo rukutte siin jettee sitti kaati jechuudha. Takkitti guyyaa takkitti si jaalatanii hin beekan. Odoo jaalala kee qabaatan wanta ati itti dadhabdee itti dafqitee makaraa kee argitee hojjette sanii maal godhu hin sassatu jechuudha. Ishiin mi dadhabdee humna isheetiin dafqitee waan kana hojjette waan ta'eef balleechuun nuuf hin ta'u jedhaniit siraataan fudhatu turan. Garuu immoo namummaa kee nama ta'uu keetu waan quba hin qabne bittinneechanii takkitti san keessa fudhatanii biraa deemu jechuudha. Guyyaatti kafana 3-4 qayyaratu jechuudha. Mee kana hundumaa jala deemee kan hojjetu si'eedha jechuudha. Ati akkanatti hojjette maa kana naan binna hin jedhin dhugaa uffata har'a gubbaan kee haa shoffanamu isa san isuma ciccitaa san qabsiistu harmaatanis amma ati galuuf ji'a jaabichaan naaf hojiin ijaa garuu waggaa jaanatti ta'e jette waggaa jaa miti ji'a jaa kana guyyaa jaatti qabatte tuzmaajaa ciccittuu san qabatte hojjette waan si barbaachisu nageechi jetteeni deemtee bitattee ofii keetii jechuudha. Baay'ee ijoolleen onlaayinii irraa ajajattanii onlaayiniin yookaan waan gaarii fidaa waan badaa fidaa hin amansiisu jechuudha. Uffata takkitti waan gaarii yoo sii fide uffata hunda gaarii naa fida jettee hin yaadin jechuudha. Tasaa uffata hin taane badaa sii fiduu danda'a waan ta'eef an akka kootiitti kafana onlaayinii irraa xalabsiifachuu hin jaaladhu. Yoo ta'e isaa nama wajjin deeme waan ija kootiin arge fichisiifachuun jaaladha. Keessattuu uffata an akka xulmaajaa uffata gara jalaa kan shamarranii kanniini ofuma keetii suuqii deemtee laaltee odoo bittee bareeda kanaafuu maallaqa kee mindaan kee yoo sii kenname birri 100 takka irraa fuudhiitii deemitii wajjin waan garaa keetii bitadhu deebii malee maa naan binne maa kana naan goona jettee isaanitti mufattee dhiiste isaan qubaa hin qabanii waanuma keetu qubaa hin qabanii isiniin jedhashi tokkoon kaane uffata xulmaajamti kan yuunifoormii hin binneefitu jira jechuudha ijoolleedha yuunifoormii uffata hojiitu kan hin binneefitu jira ofii isaaniitti maallaqa isaaniitiin baasanii kan bitatantu jira jechuudha. Kanaaf yaa obboloota koo mindaa keechan bichaatiin hin dhuggatiin jiini yooga yeroo amma sa'aatii kanatti keessattuu unkaan waan barbaanne nuu bituu miti mindaadha yoogumaa ragaan namaa kennan waan guddaadha jechuudha. Dhugaan isin ijoollee baay'ee mindumaa humna isaaniitu dhabanii kan bo'aa jiran baay'eetu jira. Waan boru gattanii biraa deemtaniif kana naan goone hin jedhina jechuudha ijoollee keenya. Shaamboo naan finne faalzii naan finne jedha. Mindaa keechanii kecha birri 50 muradhaati shaamboon birri 15 faalziinis birri 20 kalas birri 40 kanneen lamaan bitadhaati fayyadamaa jechuudha. Ji'a 3 ji'a 4 fayyada shaamboon tokko jabdicha yoo jiddu galeessa bitattan jechuudha. Ofii keechanii qusachaatti
itti fayyadamtu saamunaa harkaa birrii lama sadii inni bitattu jechuudha. Ciqiccigii yeellame jechuudha. Isiniif galee miti. Kanaafuu isaan yeroo ammaa kana ofifuu xafashanii iyyoomanii jiru jechuudha jarri. Arabdoota jechuun amma yeroo ammaa kanatti xafashii fi iyyummaan itti galee jira. Kanaafuu isin immoo maal gootu of taatanii jiraachuudha jechuudha. Of dandeechanii jiraachuu yaalaa isiniin jedha. Egaa viidiyoo kiyyaa har'aaf gabadhee dhufe asumarraa nan goolaba. Yaada fi qayyoo qabaattas saanduqa koomentii jalatti naa barreessaa. Hanga viidiyoo biraatti walitti